boodan gaafadha maasi boodan nan dubbisa ati maal yaadni kee maalni karaa maal fisheerra raastee biddatoo kubsattuuti ammoo too kubsate kanaan dura akka isheen kubsattu mukaan ana miti ijoolleen hordoftoonni kee dhagaanii sagalee shakka dhukkubsataa turte silaana dhufa akka jechaa turte hin jenne amma kamtiin inni naa ta'u kaatee hamma kana deemtee humna hin jirree fiigaa dhufte waa'ee keenya araaramne boolla seenne bakka sirraa baanii waggaa 18 olidha hundi keenya. Isheen mataa ishee. Maali ijoollee diraa qoy ara galfannaame maanidha maali yoo ina kinni dhufe ta'e waan hin dhufeef akimitu ta'e moo nan beeka kaan waan dumaayyuu otoo mana yaalaa dhufte ta'es nan dhagaa nan beeka waan hundumaayyuu jechuudha. Maal ammatti dubbii qabbaneessuu dandeessu? Maaluma mana duwwaatti dhuftaan jedhe kanaan dura yeroo dhuftu waan meeqa qopheessee maal godhee waan dhugan waan nyaata hundumaa qopheesseen si amma garuu mana duwwaatti namni keessummaan asii dhufuyyuu namni koo kasala qabsiisee buna danfisee maal godha nama maal lakki ammati maana dhoskite. Isin jiraannaa nan dhufe miti manni duwwaa maaliiti maali? Atis isuma innis suma maanni kanaaminni isa miti yoo anaaminni tokko taane maali ijoollee qonnaa dunutaa qabbanaa meesiruma sanuun gadaarra amma kana kaimoo buna waan tokko buna qaqqabbii asuma akkani buna qopheessu waan duma qopheesse ishee eegu maalatti ninniresh ishin jetu taata kaawwa maaliifin ishin jedhu natti didaa jirta maaliif na dhoskiteedha amma dubbiin kanaan dura anatu yuushii waamaa ture miti anatu gammadanatu waan meeqa qopheessee waamaa ture amma maalumaa fi kan rurruqxee oskitee isheen akkanatti ninnellee bootee rurruqxee fidde maalee bidiyaa galaa wanta dubbatu wanti manaa baay'ee rasiidhattis galaa hin jiru waan beekuyyuu yoo ta'e dhufeera amma nagaan gaafatu maafin tanaazastaa maaliif dadhabbii makanaa dhuftee hin jedhe dubbii baadhuu malee gabbaa amma gaafa yoo araaramuu baannee wush amma dadhabaafta deemaa haafta waan inni fidee beekta ammati waan kan biraa jiru waan araara keenyaalee waan kan biraa waa'ee isaa maasitti mul'ata maanni isumatu yaadamaa maalati kanuma kana alamaan namni walloles lolaa nafaa namni walajjeese iyyuu iddoo garaan jiru miilli gara maaniin murama ati waan lola sanaa yaadda isuma si waan malee kan biraa maanire waa'ee araara keenya keessatti dabaleen ifatis gara wallollaare isuma duna arsisuma maaliif dhoskee si waan waa mega ati mooruudhaan na dhufaan jira maanan je maaliif bagan isi maal godhama maaliin akkasii maaliin akkasii akkantiin gufuudhaan akka isaanii dhufne gufuutaata kaa ufaniyo kuna ufan namni tokko lafaa ka'ee tuuna waamuu baate ati tuuna waamuu baate tuun fayyaa qaba lafaa kaatee ta'e moo rakkoo qaba lafaa kaatee tokko jettee dingatuma dhufte dingatan amma garuu isa faana walii galtan akka walii galtan natti meera kamsiif naa kootu naan jedhe jechumaan akkamam amma maaltu sitti maal akkamamu yoo ta'e maal rakkoo qabariin si waamnee dhuftu maal ammayyoota dhukkuba natti taate hoyyuu kuno itti naima maajo makiinaan makaa kona fixee beenzilli maayoon iftee ati maanni maali gaafa dubbii dhalatte iyyuu guyyaa cagginoo ta'uun ji'a cagginoo keessa dhalatte lakkii booda saddeettan keessa dhalatte dubbii iyyuu beeku ani waama jiraa sardamee kana akkas ta'uuf wallaale bara waama dhiisa sardamee waan ta'e ta'uuf wallaale maali maboota gaamee eega araarri keenya kun maasii sardee akka dubbiin kee na wajjin yaada si baala inde dubbiin kokko ana faana waan sa mai ma dadhabsiista humna jirreeniidhaan lolaa irra malee ani dubbiin koo si faana dadhabbiin san kee caale lama sumayyu hamma kana deemsistee dhukkubaa maaliga inde maali yoo dhukkubsadhe maali yoo dhufe maal rakkina qaba maali bakka waa'ee keenya hin dadhabin kana caafu dadhabdee baay'ee dadhabdee ufteettas ufeera dadhabdee bakka maal oskee inni akkas godhare waan oskee maal beeku isa amanii adamma garaa kee argateetu akkati asarraa hin nafne bareetu inni garuu kanaan durayyuu hamma sana dadhabdee dhuftee kaatee maal jettee nu araarsitee galtee yoom si kabaje yoom iddoo isaa hede fiigee deememti kanaan duras waan baay'ee waanni godheen dhageen balleessaa hin gaabba namni si akkuma wanti wayi kootti akkuma ijoollee xinnoo wayi si fida si deebisa maal jechuudha
Waan ati murtee mataa mataa akka deemu argita. Maali ati dubbii. Namni balleessaa hin gabba kuno. Kana ageessita kana sirriitti. Asis ta'e hin balleessita hin gabbita. Hin balleessita hin gabbita kan nama guddaa. Midhaan keessanii bishaan keessa yoo tokko ta'e hin gabbamee deebi'a. Dubartiin tokko nama jalaa baatee deemtee heerumtee alatti deessee iyyuu bishaan isaanii midhaan isaanii wal bira taana walitti deebi'u abbaa manaa ganama afaan. Ageessita sirriitti. Anamma waan isa rakkoon qabu isaanuu nan beeka. Adees kanuma dubbataa Qabatama maaliif nu dadhabsiistee bakka ishee maal dadhabsiistaa? Dadhabuudhaan qaba waa'ee keessan gidduutti. Dadhabuma qabu. Cinaachaan dhugaan galattee intinii godhatteetu gaafa barbaadde utaaltee deemta gaafa barbaadde nan deebi'atta gaafa barbaadde mana koo'itta. Nu garuu asuma jira suma deebi'a malee. Suma bahee deebi'a malee nu iddoo kana jira. Amma waan gaarii urgaa'u maafi waa. Ati manaa bahuu keerra kan galmi keen ollee maamanni kee onee jedhee Oromoon taatee. Ati manaa baatee mangadaa amma kana balbala cuftee dhufuurra ani cinaacha kootiin gangaladheetu dhukkubsadhu. Ageessita. Kana caala. Ani mana keessanitti isin ittisuudhaan malee mana keessanitti. Isatu ta'e koose asii gadi kana biyyatu dhaqeedhaan isaan du'aadha. Deemu karaa nama garuu akkanatti dadhabsiistee guyyaa guutuu deemsistee. Ana tura sirriitti gootti jira kan isaa fagoodha. Warri isaa haati isaa abbaan isaa haati keessa abbaan keessa aanumadha. Amma tokko waan dadhabu hin qabu isin gidduutti. Ani hin dadhabde jedhee miti. Dubbi nu araarsuu dadhabda dubbii keenya dadhabda miti. Maaliif si dadhabsiisaadha bakka humna dhume kan yeroo hundumaa maasii deddeebisaa ofii sirreessu. Of sirreessuuf nama seensiidhas kee. Tokko immoo nanos. Of sirreessuuf haa dhufanii too jedheeti nan dida. Amma inni anaannawaan of sirreessuu isaati. Anamma maala dhoskitanii jedhe malee maa dhuftee hin jenne barna dhoskitanii maa dhuftee. Abagaa gana gaabbite. Si balleessuuf si dhoskine. Gaabbaa jirta. Waanuma toluudhaaf malee iyyuu waan si dhoskine si balleessuudhaan wanti kun. Suma ta'ee nama inni amma kan inni koo dubbiin murtee argannaan egaa inni orraafame ofii dhufe yeroo darbe moo ofii dhufne yeroo darbe moo ofii dhufeera maaluma tamma kana sarraase duraanoo shishin jedhu amma dubbiin keenya murtee argannaan ani mana murtiitiin gaadhee ija godhannaan dubbiin kee jesii godhate amma daa. Eeka. Ijaan godhannee teeraati. Abushaa sinarra. Silayyuu koo araaris dadhabamee jaarsa inni baafates dadhabameetu faayiliin keenya cufamuu dadhabamee amma ol bahee gadi bahee bakka. Maaluma akka inni yaade maali yoo faayiliin keessa mana murtii jiraate jaarsuma taraasaa faayiliin. Amma isaan biratti illee maaf dubbiin tana kaatee wanta ta'uu qabu gootu. Maal. Bishaan halkan qachiistu buna danfistu kaatee. Kadhiisi beena dubbisuu yoo adiiftu maaltu na dhibee illee. Kaatee jedhu sana tukkistee nagaan gaafatu baga nagaan dhufteen jettu. Dubbiin ikkoon bulchamu. Dubbiin bulchamu boonu dhala. Maal dura natti mee beeka. Dura ibidda qabsiisee deeme miti. Dura oskee maal godhee fideen kun as gahaniiru maganaanya gahaniiru dhaqee fidaa maaliidhaa dhufaa jiru. Dura maalatti hin dura guyyaa tokko lama dura hin dhufu maalaan hin jedhu. Hin dhufaati taate. Wanti badee hin jiru. Waan nyaannu sin dhabamu waan guutuudha. Maaltu dhibamanni guutu? Waan guutu waan hunda guutiin jira. Waanuma mana galtee nyaannee dhugnuuf horiiti malee mana keessa maaltu dhabame. Firaaf immoo waan mana jiru na waakkatanii jedhame. Maali orma? Daakuus ta'e marqaas ta'e bukoos ta'e waanuma mana jiru. Ormadha moo? Dheedhiis ta'e firaaf waakkatan. Meeqatanii nufi yaadu. Haadhaa fi waakkatan. Naanniidha. Mee aabaa mee gaafu. Maali amma kanaan da'uriisa? Sirraan galee ammas dubbii. Maal rangalle horii ta'e maal kana caalaa dulla malee maal jennu? Namni maaliif mana qoofti namaa jedhama akkamitti jedhama akkas? Jedhama akkas? Ijoolleen illee. Sheemisi qabu? Ijoollee mana ari'atte. Dubbiin jallisii. Sheemisi qabu? Dubbiin qabsiisi. Maamana koo dhuftee hin jenne. Maana dhoskitee dhuftee hin jenne. Tokko maana dhuftee. Iddoo dhufanii bakka dhuftee dha. Maaliif isa kukushini? Dhaggeeffadhu tokko maana dhuskitee dhuftee. Lammata immoo maaliif ishee dhamaastee humna hin jirreen kana. Iddoo dhufanii bakka dhuftee dhama. Sila erga dhuftee gadi ba'een jedhani.
Ikon bakka tarkalleefu kaasuu amma ko kanaatti waan baay'ee gaafatan. Amma irraa galutti na adultuma. Danda'a. Adultaa ta'u waan hin dhufeef natu beeka dhufeera. Kanaafuu maayilii beekamansa amuraasa bifeessanuun gaddina sabbiidha isaa yommuu sirrata waan du'eetu hin galu malee wanti tokko waan sirrachuu hin jiru. Ilma sirrata hundumtuu iddoo isaatti nama deebi'amee gaabbicha gannu fuudhee jira. Namni natti tola yeroo daabboo maaliin gadi fuudha. Waan nama du'e nagaa keenya fayyaa keenya anutu nu kubsadde jedhe. Kanaafuu wanti bule hundumti isaa yoo bulu nagaan nu abushi waaqayyo waraasamna waan dhufe waliin kun nageenya malee wanti bakkinaatiif dhumni rakkinaa badu. Amma midhaan gadi nuu fuudhee gorsee kana dhumnee bullaa daabboo matana nuu fuudhee ijoollumatti harka duwwaan nu fuudhee malee waa baadhee dhufuu alamii saqanfuu waa baadhee dhufasee. Akkuma yeroo nagaan jiru hundumaa baattee deemta sammuu namatti sinimtu natti illee nimne. Maali jinsitti maa? Innaa desdesiis dhufeera. Innaa lolaas kan dhufaa innaan sirreessa hunduma saalaa yoo rabbi jedhe hunduma sirrataa waan inni maali sitti maali sitti marii waan inni dhufee borganama sitti nama nawaames borumsetti hundumti isaanii ugaa bulu qadaadamee haa bulu maa dubbii gadi naan amma gadi nuun fuudhee daabboo sananii. Ay, serba gidi. Kan Afrika ada bulan-bulan. Tahu. Adi pun malu berjalan tu. Sendiri dua itu dar badar ini. Ini mungkin sen. Kan dubbi balleesse qosaadha mastara. Akka namni gammanne akka namni waan hundumaa seeraan hin hojjetanne kan godhe isadha. In darba kaa hundumtu wanti hin darbine hin jiru. Wanti immoo waliin lolleessu hin jiru. Hundumtuu wal mufataa hin hafa hundumtu amma hin raawwata hundumtu gizee isaatiif. Amma sadhaachuu dhistee isa kabajaan dhufee daabboo gadi fidee nyaannu muramu gadi siin fidnu. Nafida, jomma nafida garuu. Koo daftaa ka'e ma biiroo bu'e. Amma maamiti la eenyuun keessa nuun gaddina gaddi abadu. Ijoolleen keessa nagaa hunduu fayyaa nagaa. Anoo tuusin amma kana hundaa wal uffatanii wal mukattanii nan du'aadhaa gadi baay'ee yaaddoo jedhamu. Amma dubbiin bushanna mukaa'ulee buna dhunnee bullaa nagaa amma waaqayyo. Anaan fidi ka'eeti. Oonatu ga'ee fuudha garuu. Sasinni itti dadhabdanii jettanaa fi fiduu dadhabe. Jechuun egaa maali amma aanaatti alfeetti kana waddee maaliif dhuftee Dek, ate? Yeroo nyaara guurtuu sitti hin bareedu. Mana ofiitti koo nyaara guuruu namatti hin bareedu. Kana beektaa? Kun daabboo masalee silaan fidu jettee ni daawwalte kun mola molaa jettee teessa. Ila kana lafa hin taasifamu.
Naninya, yomi jedhanii lafa manatti muuddeeyyu. Maali ani waan hin Ani maaltu jedhisi. Ani tuni koppii keetti. Atis innis kanaaf wanna waameef immoo gaaddi wayii ta'a, ngona gaata ulee ta'a. Waan biraa maal waame? Haadha ta'e haadha isaati. Kanaafuu na waamu qomaan gaddiinis na waamu atis na waamu akkuma qonaachi turamu. Sababii waamu qofu nagalateeffachuu jira. Yoo daabboo jashan jajaa nyaatte hin beekne kun warra nyaatte jirti. Jashan jajaa Amma deemee gaggannu kas nyaatte hin beektu. asuma waliin aaramanii Koi? dadhabee Aduu? nu bagana waame nu bagana nageenya buusuu na waame malee ammaaf na waame. Kan kabus. Dua sama kan nama dubbanna amma ofii keetii buna keenya nu buusuu jabanaan dhaabatina gannaa